Itti deddeebi'uun sababa naaf ta'e. Qalbii haqqee barbaadu dhaqeerra naa bu'e. Erga obbolummaan daandii nasrii ta'e. Ni qajeella Rabbii mooticha ol ta'e. Da'waan nabii Rabbiis kanaan bakka gahe. Wal jaallachiisanii waa muumina ta'e. Gurraachaa fi adii xinnaa guddaas ta'e. Gurraachaa fi adii xinnaa guddaas ta'e. Gabricha birmaduu wal qixxaatee ka'e. Sooressa hiyyeessa dhihoos fagoos ta'e. Nama biyya adda addaa keessatti wal gahe. Salmaaniin Fursirraa Suheeb Ruumii ka'e. Bilaal Habashaarraa dhaqus gabra ta'e. Rabbitti amanee gabrummaadhaa ba'e. Jaraaf obboloome muraada ofii ga'e. Irra khayri ummataa keessatti wal ga'e. Dubbiin asii ka'e hidhaaf ba'e fi taanii bifadli rifqika yaa qaahiral kawni. Jalqabni obbolummaa harkaanuma keessa miija qalbiitiin laalaa yaa obboleessa. Shahadatayni taane salaanni lammeessa. Salaanni jamahaa jaaluun sadarkaansa 27 tahuun sababa obboleessa. Rabbiin keenya kan waa hundaafuu ogeessa. Arkaan Islaamaa tartiibni sadeessa. Sooma dura buusee zakaadha fardeessa. Hikmaa jabaa qaba hubadhaa obboleessa. Zakaa walitti dha hiyyeessaaf dureessa. Dhabaadhaaf qabaataa walitti dhiyeessa. Kennuun boriif guduunfachuudha maanaansa. Duniyaa obbolummaadhaan wal jajjabeessa. Rabbiin kanaaf jabeessa isinis jabeessa. Ammas waan zakaan ta'e siifan mallatteessa. Yaa namni kennattu gammachuu dhageessa. Mahri hurral ayni si jannata keessa. Waan gaggaarii qaba Rabbiin achi keessa. Waan ni gaariidha. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وصحبه الأغر المهجلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يبعثون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه الأغر المهجلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من عذاب النار، وأدخلنا الجنة دار المتقين والأبرار، واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين يا أرحم الراحمين. أيها الأحبة، أيها المستمعون الكرام، أيها المؤمنون، أولا أحييكم بتحية أهل الجنة في الجنة، وها هي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota Oromoo Muslim Miidiyaa hordoftaniif kan biroo hordoftan hundi keessan, bakka jirtanitti nageenya onnee irraa burqe isinaa dhaqqabuu isiniin jechaa, gama galchee seenaa keenya kan torbe irraa barannu, seenaa warra Rabbiin dhiira jedheen, warra Rabbiin rijaala jedheen, warra eegasii jiruu addunyaa tana ganda gartee addunyaa tan irra ganda aakiraa filate, warra morma isaanii seeyfii jala kaahe, warra rasuula Rabbii wajjiin salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi hamma dhumaatti wajjiin qabsoo godhani, warra akka gartee kalimaan Rabbii ol taatuuf qabsaayaa turan, warra eegasii Rabbiin Quraana keessatti fulaa heddutti isaan faarse keessaa seenaa Abdallah ibnu Jahashii kutaa sadaffaa keessa jirra. Abdallah ibnu Jahashii dhiira sahabaa rasuula keessaa warra gugurdaadha, warra maqaa fi gurra qabu, warra dhageettii qabu. Dhiira eegasii yeroo jalqabaatiif rasuulli Rabbii filee sahaabota irratti waraana murna tokko irratti amiira godhee xalayaa itti kennee, "Ati beelallee ni dandeetta, Dheebuullee ni dandeetta, karaa deemsallee ni dandeetta, ati nama jabaa namaati jedhee Sa'd ibn Abi Waqqaas faa irratti shuumee. Eega Rasuulli Rabbii salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi, fidaaka ummii wa abii yaa Rasuulallah, gama eegasii Makkaatti deebise. Eega Makka irraa Rasuulli Rabbii hijiraa gara Madiinaa seene, mee deemi, cittuu waraanaa qabadhu, waan Qureeshni itti jirtu informeeshiina gahaa naa fuudhii naa koottu jedheenii bobbaase. Rasuulli Rabbii salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi kiiloomeetira 500 Madiina irraa haga Makkaa, Makka irraa hamma Madiinaatti jechuudha. Duuba isa kanatu gartee karatti jechuudha, bakka ergaman sanitti warra eegasii gartee Qureeshaaf meeshaa nigdiidhaa fiduu, warra gartee waa daldalu karatti qabanii waan godhan godhan. استسقى عبد الله بن جهش واصحابه الأسيرين والعير متوجهين إلى المدينة المنورة، فلما قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف على ما فعلوه واستنكره أشد الاستنكار، وقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله ما أمرتكم بقتال، وإنما أمرتكم أن تقفوا على أخبار قريش وأن ترصدوا حركتها. وأوقف الأسيرين حتى ينظر في أمرهما، وعرج عن العير فلم يأخذ منها شيئا رسول الله صلى الله عليه وسلم. عند ذلك سقط في أيدي عبد الله بن جهش وأصحابه، وأيقنوا أنهم هلكوا. لماذا؟ بخلافتهم لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan Islaamaa, duuba Abdallahaan, Abdallah ibnu Jahash, fulaa itti ergaman sanii warra eegasii booji'an san wajjiin oofanii gaalaa fi namoota gartee silaa garteetiin kan du'e du'e, ka jirullee eegasii qabanii gama Rasuula Rabbiitti, eegasii gama Madiinaatti deebisanii, haala garagaloo tahaniin gama Madiinaatitti. فلما قدموا, wagguu eegasii galan yookaan seenan Rasuula Rabbii irratti عليه الصلاة والسلام, waan silaa dalagan Rasuula Rabbiitiif gabaasani, Rasuula Rabbiitiif himani: akkana goone, akkana dalayne, tokko eegasii garteetiin nu jala eegasii darbee, tokkollee ajjeefne, kaawwan illee qabnee finne, kuloo kanniini dunyaalleen tana Rasuula Rabbiitti himan عليه الصلاة والسلام. Waan san ammoo waan isaan godhan واستنكره rasuulli Rabbi isaan irraa jibbe. Eegasii jibbitii gartee jibbiinsa guddaa irratti jibbe. Rasuulli Rabbii صلوات الله وسلامه عليه irratti balfe, irratti tuffate. Maaliif jennaan, Rasuulli Rabbii: "Wallaahi, Rabbi kakadhe, ما أمرتكم, an bar kanatti isin hin ajanye. Awwanni itti isinitti emare akka isin nama ajjeeftaniifi miti bar, akka isin namaan loltaniifi miti bar, akka isin eegasii waa boojitanii fiddaniifi miti bar, akka isin eegasii informeeshiina gahaa waan Qureeshin eegasii keessa jirtu akka qabdanii naa fiddaniif isin ajaje malee, akka isin nama ajjeeftanii naggaatee Qureeshaa yookaan boojitanii qabeenya eegasii isaanii natti fiddaniif isin hin ajajne." Rasuula Rabbii صلوات الله وسلامه عليه akka isin eegasii dhaabattanii waan isiin itti jirtu, sochii isiin keessa jirtu, maal akka yaaddu kana gartee akka isin naa fiddaniif isin erge malee, akka isin ajjeeftanii boojitanii waa fiddaniif isin erginne, yaa Abdallaha kiyya, jedheen Rasuula Rabbii صلوات الله وسلامه عليه. وأن ترصدوا, akka isin eegasii eeydanii fi حركتها, eegasii sochii isiidha, waan isiin keessa jirtu akka isin eegasii gartee سبحانه وتعالى information gahaa naa fiddaniif isin erge malee. Akkasin dalaydan kanaa miti jedheen rasuulli rabbi salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Eegasi duuba rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam booji'amaa garteechiin madiinaa seenee sanillee irraa dhaabate murtii irratti eeguufi. Ajaja gartee gubbaarraa haaliqarraa itti eeguufi. Murtii rabbiin gartee warra kana keessatti kenne caqasuufi. Waahii eeguufi. Achuma kahee cadhise jechuudha. Amrii jara lamaanillee achuma kahee rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam garagale. Gaalallee hin fudhanne, dunyaallee hin fudhanne, booji'amaallee waan takka hin goone rasuulli rabbi. Falam ya'kud minhaa shay'an, waan takka illee irraa hin fuudhe. عند ذلك بكا كانت سقط في أيدي عبد الله بن جحش في أصحابه. بكا كانت ملي هركابده عبد الله بن جحش في صحابة إسا ملي اتباده أقتهن أبني وانجر ولالني رقم رسول ربي عليه الصلاة والسلام انفورميشن قها حركة جر اتجرت سوتش جر اتجرت نافذة جر ملي ينجف أجيس عن جنة الرسول ربي صلوات الله وسلامه عليه لولا عن جنين أمو جري أكس دلائد خنا وجهنو قرتي بود إساني وار ربي قرتي تولش چكاسوفتين يا أبوليين كيا وأيكانوا إيجاسي قرتين دقوم سني أنهم إساوان هلكوا بن جتت أف دقوم سني جران جتشورا مالين جنان بخلافتهم نتي إيجاسي رسول ربي دين جرة أمر رسول ربي إيجا قرتين بلسنة هلاكم نجتت أف يادني بن جتت أف يادني ملي ركابة دي بكسينا دبني رسول ربي عليه الصلاة والسلام الرجالني أمو خالق الخلقين الرجالة تجري يا أبولين سلامة وزاد عليهم إيجاسي قتي سان الرت دبل مجريان نجتشون الضيقا تشنكين إن إخوانهم من المسلمين أبولين إساني warri eegasii magaalaa Madiinaa keessa jiranillee ajiifatutti seenan. Hin ajiifatani. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam information agarchee fuudhaa isiniin jedhe malee eega Rasuulli Rabbi ajjeesaa isiniin hin jenne maalumaaf ajjeeftanii maalumaaf boojitanii waan Rasuulli Rabbi dalagaa isiniin hin jenne dalaydan isin baga jechaan dhufte. Gariin itti gammade. Gariin irra deddeebi'ee gartee ganamaaf galgala maaluma kanumaan gartee jimmi isaan godhan hin beeytanii mire. Wanni kun cinqii isaanitti ta'e. Balaa isaanitti ta'e. Yaada isaanitti ta'e. Eegasii garagalan garteetiin anhum isaan irra kullamaa marruu bihim wayaquuluuna hunduma yookasiin cufuma isaan wagguu isaan bira dhaqan saahibtoota isaanii bira dhaqanii khaalafuu amra rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam isin tuuta amri rasuula rabbii kallafeemii isin tuuta gartee jecha rasuula rabbii lafatti gatee waan ofiitiin deemeemii akkana jedhaniin. وقد ازدادوا لقمت غسي غتي دبلتني جران جچودا هرجان چنقي على هرج چنق الرت رسول ربي تو صلى الله عليه وسلم الرانجالن الراغرغله انا كان سنين هنجن يا عبد الله كيا يا صحابتك يا ور ان سن اجاجه سوچي قريش فورا سنين جده اسين كان دليدنيمي hamma eegasii gartee murtiin dhuftuuf jedhee rasuulli rabbi achi kaaye kunuu cinqirraa cinqiitti dabale. Eegasii hoo hiriyoonni isaanii sahaabonni isaanii amri rasuula rabbi maa kallaftaniif wagguu isaan bira dhaqanii salaamanii mataa garagalchan jechuudha yaa obboleeyyan kiyya. Anna Qureeshan ittakadat min haadihi alhadiithati zari'atan لنيل من رسول الله صلى الله عليه وسلم التشهير به بين القبائل فكانت تقول إن محمدا قد استهل شهر الحرام ففسك فيه الدم وأكز المال وأسار الرجال فلا تسل عن بلغ حزن عبد الله بن جحش وأصحابه على ما فرط منه ولا عن خجلتهم من رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أوقعوه فيه من الهرج ولما اشتد عليهم الخرب وثقل عليهم البلاء جاءهم البشير يبشرهم بأن الله سبحانه وتعالى قد رضي عن صنيعهم وأنه أنزل على نبيه من ذلك القرآن حيث يقول سبحانه وتعالى. أحبتي في الله، eega gartee cinqii dabalataniin booda, eega gartee wanni marti itti dhiphatteen booda, anna Qureeshnillee gartee gosti Qureeshaallee ni taasifatte, ni godhatte, karaa itti argatte. Maaliif jennaan, zamana bareentumaa keessatti, zamana wallaalummaa keessatti, ji'a gartee kabajaa qabu keessatti naman ajjeesan, hin booji'an. Kun eegasii zamana gartee durii keessatti illee jira, zamana wallaalummaa keessatti illee. Hadha eegasii Muhammadi waan kana diigee jecha gosoota eegasii ollaa jiru irratti beeksifatte, beeksiftee jirti. Beeyna alqabaa'ila jidduu garteetiini gosaawwan gartee Arabaachi Muhammad akkana dalage, nama booji'e, nama ajjeese, ji'a kabajaa qabu keessatti waan kana dalage jettee beeksifattee jirti jechuudha. Ittiin of dhaaduuf, Nabi Muhammadiin qishnaa godhuuf, amantaa isaanii kana eegasii xiqqeessuuf. فكانت إيغاسي تقول كجت تاتي جرت قريشني إن محمدا محمد قد قد استهل حلال فتيجر جاء خبجا قبو، جاء خبجا قبو حلال فتيجر محمد جتشاتفت. ففسك فيه الدم كيست إيغاسي ديغت أنغلاسي. جاء خبجا قبو كيست محمد ديغت أنغلاسي. جاء خبجا قبو كيست نبي محمد صحابة إسا إرقى دنيا إيغاسي غتي قريشا قرارت تسامي. Ammallee eegasii ilma namaa gartee Qureesharraa nama booji'e, Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam akkana dalage jettee naannoo isiititti, gosoota eegasii naannoo isii jirutti beeksifatte jechuudha. Namni nama akkanaati quba qabaadha jette. Falaa tasali gartee hin gaafatini amma blaga waan gahe gartee naasuu irraa, waan Abdallah ibnu Jaashitti gaheefi waan sahaabota isaatti gahe hin gaafatin. Alaamaa farraxa waan darbe irratti jechuudha isaan irraa. Ammallee saalfatuu isaanii irraa hin gaafatin. Rasuula Rabbi irraa qaanfatan, waan Rasuuli Rabbi hin jenneen dalagani, waan Rasuuli Rabbi hojjadhaan jenneen garteetiin raawwatani. Hin gaafatin kaa saalfii isaanii. Wagguu Rasuula bira dhaqan gartee hin saalfatani, irraa garagalani. وكذلك wagguu sahaabaa birallee akkana dhufan, sahaabonni illee isin warra gartee amri Rasuula Rabbii kan lafeemi jedhaanii turan jechuudha. لما أوقعوه فيه من الهرج waan eegasii argameef jechuudha, gartee maasaa irraa, cinqirraa jechuudha. ولما اشتد عليهم wagguma isaan irratti jabaate cinqiin, wagguma isaan irratti ulfaate balaan, rakkoon, جاءهم isaanitti dhufe kuloo gammachiisaanii sun maleekaa Rabbiiti. Qaata Rabbiin isaaniif tumse: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Rabbiin qaata isaaniif tumse. Dalagaa isaan dalagan qaata irraa jaalate خالق الخلق. Nama Rabbi jaalate namni jibbu hin jiru, nama Rabbi jibbe namni jaalatu hin jiru. Obboleeyyan Islaamaa, dalagaa isaanii keessatti Khaaliqni qaata irraa jaalate. Hujii isaa hojjetan qaata gartee Rasuula Rabbiitti garteetiin kuluu gammachiisan dhufe sun Jibriili. Qaata gartee itti gate erge خالق الخلق Rabbiin kenna سبحانه وتعالى. Eega isaan waan gartee bakka seenan dhabaniin booda, eega isaan cinqamanii bakka seenan dhabaniin booda, ollaa keessatti illee deebi'an, tuuta keessatti illee teennaan, masgida keessa illee ol seennaan isaan yaanni yaaduma ta'e jechuudha. Cinqirraa cinqii dabalatan. Hadha garteetiini bakka cinqiisan gammachuun isaaniif bu'uuf taa'u jira. Kaleessi garteetiin eegasii cinqiidha, adhi ammoo isaaniif gammachuudha. إن بعد العسر يسرا. أحبتي في الله، جاءهم isaanitti dhufe jechuudha البشير gammachiisaan ka isaan gammachiisu بأن الله Rabbiin gartee سبحانه وتعالى قد dhugatti رضي jaalatee jira jechuu عن صنيعهم dalagaa isaawwan dalagan. Hujii isaawwan dalagan Rabbiin gartee isin irraa isaan irraa jaalatee jira jecha kuloqaata Jibriil Nabi Muhammaditti hime. وأنه إيغسي ربي قتي سبحانه وتعالى أنزل بوسيجر على نبيه نبي سارتي في ذلك خنا خيست القرآن بوسيجر. عبد الله بن جهش في صحابة إساء خيستي رب العزة والجلال من فوق السبع سماوات الر قرآن اتبوسيجر كله. فلا تسأل هنغافتين قتيتين أمدا إيغسي قتي إيرين قتي فرحتهم قمتشو ساني الرانغافتين nuu gammannee jirra asitti. Yeroo duraa gartee cinqii isaan cinqaman saniin qalbiin kennallee cinqamteertu. Nuu asittuu yaannee jirra. Hadha ammoo isaaniif gammannee jirra jechuudha subhaanahu wa ta'ala. Dhugama nama yaachisa yaa obboleeyyan Islaamaa. Yoo eegasii garteetiin waan si ergan san dhiiftee waan biraa dalaydee waan san garteetiin namni si ajaje sun sirratti balfe akkam taata? Yoo eegasii gartee subhaanahu wa ta'ala as ganda keessatti as deebitee, ardaa keessatti as deebitee, gosa keessatti as deebitee, saba kan kee keessatti as deebitee yoo sirratti jibban akkam taata? Dachi si dhiphata jechuudha yaa obboleeyyan kiyya. Maaf akkas dalayte? Akkas qaramaa goote? Yoo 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 hin takkan jirture akkam taaree yaa ilma namaati? Insaana namni ni dagata, namni ni wallaala, hin dogongoraa subhaanahu wa ta'ala. Ammoo dalagaan isaan dalagan sun ammoo akka isaan yaadan sanii miti, akka Rabbiin gartee subhaanahu wa ta'ala fedhe taa'ee argamee jira jechuudha obboleeyyan kiyya. Waqad garteetiin dhugamatti xafiqa annaasu namni seenee jira. Yuqbiluuna alayhim isaan irratti garagalanii isaan eegasii mu'aanaqaa godhan jechuudha, itti bu'an ofitti as qabanii baga gammaddanii. Congratulations jedhaniin kaa obboleeyyan kiyya. Akkanuma akkam baga gammaddanii. Baga Rabbi isin gammachiise. Baga Rabbi isin hin saalfachiifne. Baga eegasii milkooftan. Baga eegasii Rasuulli Rabbi illee subhaanahu wa ta'ala Rasuulli Rabbi illee gammadee nullee gammannee isinillee gammaddani. Baga Rabbiin gubbaarraa isin gammachiise. Kana jedhaniin obboleessa kiyya laali. Mu'aaniqiina mubashiriina muhanni'iina haala das godhoo ta'anii warra kanniin wahum haala isaawwan sunni yatluuna gartee qara'anii maa nazala waan buufame fi amalihim dalagaa isaanii keessatti qur'aana Rabbii min qur'aanin majiid qur'aana faarfamaa irraa akkana jedhanii itti qara'an jechuudha. فلقد نزل على النبي dhugumatti buusee jira Rabbiin قول الله تعالى عالت كلمته والتاتي جرت دبر ربي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وسد عن سبيل الله كفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. أكنت تقرتي دبة ربي سبحانه وتعالى سورة بقرة آيات إبلماف قرآن لما خيست جتشورا يا بولياني إسلاما. يا محمد كي وقو سقافة يسألونك قرتي سقافة شوف تاني عن شهر الحرام قرتي جي أكبجا قبورا جيني كبجا قبوسان خيست إيغا سيقرتي تلولون جي أسان خيست نم أجيسون ما سياقود دادا جدين قتال فيه خبير ما سياقود دادا جدين أمو وسد عن سبيل الله كرا ربي إرى نما ديبسوتو ما سياقود دادا جدين سنتو إيغاسي كفر كفر أجدين وكفر به والمسجد الحرام مسجد حرام خيسا نما باسوتو مسجد حرام خيسا نما باسوتو كرا ربي إرى نما ديبسوتو ما سياقود دادا جدين أجيتشا قرتيتيني عبد الله بن جحش جي أغرتيتين حرما جي أغرتي كبجاك أبو خيسا أجيس إرى لولا إني جي أغرتيتين إيغاسي كبجاك أبو خيسا لولا إرى قرا ربي كيسا قرا ربي إرى نما ديبسوفي بيا مكة خيسا نما أريوتو ما سياقود دادا دلي قد دادا جدين وقوسي قافة جدين يا نبي كي جدين قتير رب العزة والجلال أكنا قمتي سلال قرا ربي إرى نما ديبسوت بيا مكة خيسا غندك بجماك أبو خيسا Nama ari'utu eenyu? Nabi Muhammadiif sahaabonni isaanii keessaa hin ari'amne diin kanaaf, yaa obboleeyyan islaamaa. Santuuyyuu wa ikhraaju ahlihi baasutu, gartee warra isaa ganda sanirraa baasutu, akbaru guddaadha indallaahi rabbiin biratti gama maasiyaatii jedhiini. Walfitnatu eegasii shirkutu, shirkitu eegasii rabbitti eegasii waa xindeessutu, rabbitti eegasii waa makut, shirkii dalagutu akbaru min alqatli irra guddaadha jedhiin. Ajjeechaa jarri dalayde san irra shirkii eegasii jarri dalayduufi karaa rabbii keessaa jarri nama deebiftuufi harama gartee kabajamaa keessaa biyya makkaa keessaa jarri nama ariitu santu irra guddaadha gama maasiyaati jedhiini. Jawaabii fedheerra rabbul izzati wal jalaal akkasit deebisiif yaa nabi Muhammadii kiyya wagguu si gaafatan, si gaafatuuf teetti qureeshniif kuunillee jedheen. Akkanatti gammachiise rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Falamma nazalat il-aaya alkariimaatu xaabat nafsu rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Wagguma eegasii buufamte martee mallattoon quraanni tuni aayaan kabajamtuun qabdu tuni das jette lubbuun rasuula rabbii salawaatullaahi wasalaamu alaihi. Nafseen rasuula rabbii, qalbiin rasuula rabbii ziq jettee gad deebite subhaanahu wa ta'ala salawaatullaahi wasalaamu alaihi. Fa'akaza al-iira adhagatee eega amni rabbii dhufte gaala sanillee ni booji'e. Wafadaan ni fure ammoo gartee booji'amtoota gadhiise. Waradiya gartee ni jaalate angattee sanii igattee dalagaa hujii Abdallah ibnu Jaashii fi waan sahabaan isaa dalaydellee hin jaalate. Idh wagguu san kaanat taatee jirti ghazwatuhum duulli isaan gartee duulan suni gama eegasii gartee subhaanahu wa ta'aalaa yeroo jalqabaatiif argamtee taatee jirti, kabiiraan guddaa taatee argamtee jirti. Fi hayaatil muslimiina jireenna sahabaa rasuula rabbi, jireenna gartee jireenna warra islaamaa keessatti haarawa taatee argamtee jirti li'awwali marra yeroo jalqabaatiif. Faganiimatuhaa lolli eegasii isaan lolan sunillee ta duraa, boojuun isaan gartee booji'an sunillee ta duraa. Ganiimatun akhazati fil islaam ta duraati sunillee gartee ganiimaan. Faqatiiluhaa eegasii gartee ajjeechaan gartee mushrika gartee ajjeesan sunillee ta duraa. Waqatiiluhu awwalu mushrikin araqa almuslimuuna damahu yeroo jalqabaatiif eegasii mushrika dhiiga mushrikaallee ta dhangalaase ka dhangalaase Abdallah ibnu Jaashi ta duraa. Waasiirihaa eegasii booji'amtoonni isaanii sunillee ka isaan boojanii dhufan sunillee ka duraa. Dura dura waan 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 number one akkanatti kute ka Abdallah ibnu Jaash ilaali. Awwalu asiiriina waqa'an kan eegasii argame jechuudha, harka muslimtootaatti kan argamellee ka duraa. Waraayatuhaa eegasii alaabaan garteettiin jarri qabattee deemtellee awwalu raayatiin alaabaa duraati. Aqattuhaa eegasii aqadatuhaa ka eegasii hidhe harka rasuula rabbiitiin rasuulli rabbi hidhee itti kenne sunillee ka duraa. Salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi. Alaabaallee ta duraa yeroo jalqabaatiif alaamaa islaamaa warri qabatee deem Abdallah ibnu Jaash. Mushrikallee ka dhiigaa gartee dhangalaas isa. Ka eegasii booji'ee galeen illee gartee seenaa islaamaa keessatti isa. Yeroo duraatii akkam jenne, yeroo duraa gartee nayaan turre, hadha rabbiin isa gammachiise. Nama rabbii gartee gammachiise maal hayyare? Nama rabbiin subhaana wa ta'ala jaalate maal hayyare yaa obboleeyyan kiyya? Warra gartee kaaliqni jaalatu rabbi nu haa taasisu. Hujii keennaaf, ibaadaa keennaaf, ilmii keennallee warra eegasii gartee subhaana wa ta'ala rabbiin irraa jaalatee guyyaa qiyaamaadhaa ittiin milkaa'ofnu, ittiin milkoofnu irra rabbi nu haa taasisu yaa obboleeyyan kiyya. Amiiruhaa eegasii garteetiin daanyummaalleen amiirummaalleen Abdallah ibnu Jahshi awwala eegasii awwalu kan duraa man du'iya nama waamame bi'amiiri lmu'miniina jedhamee na yaamame irraayi. Summa eegas kaana taatee jirti lolli badrii fa'ablaa gahee taphate gaafsanillee Abdallah ibnu Jahshi gahee guddaa taphatee jira jechuudha. Maa yalliqu garteettiin bi'iimaanihi waan eegasii imaanni isaa eegasii isaa maluun dirree eegasii garteetiini badrii keessattillee waan guddaa dalagee darbee jira jechuudha. Summa eegasii ja'ati eegasii nu dhuftee lolli Uhuudi. فكان تهجرا لعبد الله بن جهش وصاحبه صاحب سعد بن أبي وقاص في الليل جرى لماني قصة عجائبات تكتو جرى جتشو رب لينكي لا تصنع كان دقتمني. فلنترك الكلام هاديف نمي دبي عبد الله بن جهش لسعد جرى ما نمي أكنوف أوديساني وانتهني oduu isaanii وقصة صاحبه mee gartee qissaa saahiba isaa akka gartee Sa'ad ibnu gartee Abi Waqqaas nuu gartee odeessu isumaaf dhiifne yookaan Abdallah maaf dhiifne yaa obboleeyyan kiyya. قال ننجد سعد بن أبي وقاص لما كانت أحد وقوتات لول أهودي لولا أهود كيستي لولا قرتيتيني حمزان لينش ربي كيست الجيفة لولا إيغاسي دبرتوني صحابة رسول ربي قافسني بشان قبئسوني مدو إيغاسي دا وقرتي وان غرغرافي دوران تنكا صفية فا تنكا أم أيمان فا gaafa san gartee gaafa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam qarriffaa isaa lachuu cabsite kuffaarri qureeshaa gaafa ilmaan torba ilmaan sagal ilmaan torba ilmaan gartee ansaaraa ijoollee ansaaraa ijoollee lama gartee ijoollee madiinaa warra muhaajiraa fuundure rasuula rabbiitti hobba'an nama sagal keessaa nama lama qofatu hafe yaa obboleeyyan kiyya gaafa kuffaarri gartee rasuula rabbii buressite gaafa ambaasaadarri islaamaa du'e gaafa eegasii gartee namni gartee miilaan okkol ilmaan isaa wajjin gartee achitti ajjeefame seenaa isaa gartee dabarree jirra Amr ibnu Jaamaa radiyallahu anhu ilmaan isaatti wajjin gartee dirree sanitti gartee diriirame gaafa eegasii gahee garteetiin gahee gartee guddaa taphataa turte islaam sahaabonni rasuula lola garteetiin Uhud keessatti gaafa kanallee gahee guddaa taphatee Abdallah ibnu Jaashi gama akhiraa deeme yaa obboleeyyan kiyya. قال سعد نجدين سعد بن أبي وقاص لما كانت عهد وقوتات لول عهدي لكني عبد الله بن جاشي وإيغاسي والقنمني وقال هنجدين ألا تدعو الله سل رب كرنو نكرنا جدني أتبهني بدي فخلونا قتي في ناحية فدعوت فقلت يا ربي أتشكرت بدي باني أنا إني ربي كرني جدي يا ربي إذا لقيت العدو يا ربي قفتك يا وقول كنا مدينان إني قلتنا والكنا مقلت فلقني قلتنا كنا مسيسي قلتنا متجبا كهمنا جبا قبو كميشا جبا قو كأكال إيغاسي أما اللي قلت دلنسو جبا قبو كأما اللي إيغاسي قلت كإسا إيغاتي كقلت إسا لولو إيغاسي كإيغاسي أن إسا لولو إلي نيلا لولو إيغاسي أجيسو ثم إيغاسي قلت رزقني خربين قرتيس أجيتشا سنكيس لولا سنكيس تناهيرو قرتيتين جنة ربي شهيد ما ناهيرو الزفر إيغاسي كان ملكه جتشورا سنرتي حتى أقتله وآخذ قرتي سلبه فعمنا عبد الله ابن قرتي جاش على دعاء ثم قال إيغاسي كان لولي نقبي ميشان الرهيكتي نعجيسو فأما يقسي آمين جران جتشور عبد الله بن جهش في على دعائه دعاء ساني الرتي اللهم ارزقني رجلا شديدا حرده شديدا بعثه أقاتله فيك ويقاتلني ويقاتلوني ثم إيغاسي لال نجري يا ربي ناهري نما جبا قرتي أكاسيتي أكان جبا أبو جي ميشا في همنا في مالي أبو كإيغان أجيسل فنيان الرامورو gurra kiyya na uru funyaan irraa muru na cicciru nama akkasii natti qabee ka gaafasii wal gahillee yaa rabbi gooftaa kiyya Abdallaa kiyya maal keessan muramte yoo ati naan jette si keessatti diin kan kee keessatti kana hoo kunillee akkasitti gartee gaafa ati gartee na gaafatte deebisii deebisee sadaqta dhugaa dubbatte naan jettu ka kaaliqni naan jedhu yaa rabbi akkasii naa hireen akkasuma ta'e jechuun obboleeyyan kiyya sa'aan nurraa deeme. Eegasii gaarta garteettiin duuba ni jedhe Sa'd ibn Waqqaas du'aa'ii isaallee Sa'd ibn Abi Waqqaas nuun jedhe Abdallah ibn Jaashi kadhaa gaafsan gartee kadhatellee rabbiin irraa awwaatee du'aa'ii isaallee rabbiin awwaatee fi akkasumatti milkaa'ee nuun jedha. Nuun jedhe jechuudha Sa'd ibn Waqqaas gartee jara lamaayyuufuu gartee warra gartee jannata rabbii keessatti Milkaayanii sahaabaa rasuula rabbii warra gammachiifaman irraayyii warra eegasii karaa sahaabaa rasuula rabbii gartee deemee milkaa'uu rabbi nu haa taasiisuu. Saxiraa gartee 2 3 yoo rabbi fedhe torbee itti deebina. Hadhaaf inshaallah isin irratti illee dheeressee jira. Dubbiin namaan deemti. Seenaan Abdallaa ibnu Jahashillee waan laaftuu miti namaallitti dhiifamallee naa tolchaatiin isinit dheeressuu kiyyaanillee afoon allaa isiniin jechaa hamma torbee walitti deebinutti. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعد بن أبي وقاص نون.